qawwaa fi hirrina hiramootummaa naannoo Hararii irratti mul'atu fooyyessuuf dhaadhoo fi liigiin biyyaalessaa Hararii walii galan. Dhaabbileen siyaasaa lamaan rakkoolee jajjaboo naannocha keessatti mul'achaa ture kallattii itti hiiku irratti ibsa waliin kennaniiru. Faamii Abdul Rahman. Mootummaan naannoo Hararii waggoottan 24 darbaniif gamtaa waliinii liigii biyyoolessa Harariif dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoon hoogganamaa ture. Ta'us garuu qoodamiinsa aangoo mootummaa naannichaa gulantaa hundatti akmalees fayyadamummaa diinagdeef hawaasummaa dabala ogummaa kabaja seeraa fi hojmaan dibadaan gufuuwwan jajjaboo naannichatti roorroo kaasan keessaa turan. Rakkoo kana qaceelchuuf dhaabbanni dimokiraataa uummata Oromoof liigiin biyyoolessa Hararii sanada walii galtee mallatteessan. Pirezidaantitti aanaan mootummaa naannoo Hararii obbo Gabbisaa Tasfaayee ulfina guddaan mirgoota siyaasaaf diinagdee heeraan ta'an mirkaneessuun dhugaa fi haqaan lammii tajaajiluun akeeka waliigaltee ta'uu ibsuun. Rakkoo bulchiinsa gaarii jiru roorroo uummata biraa dhiyaatu karaa keessa deebii hin qabneen hiiknee itti quufinsa uummataa uumuudhaan nagaa fi tasgabbiin naannoo kana keessatti akka mirkanaa'u gochuudha. Carraan hojii caaseffamnii fi sirreeffamni qaamolee nageenya mirga fayyadama qonnaan bulaa qabiyyee walii galtee ta'uu kan ibsan obbo Gabbisaan gaaffin ijoon ummanni qaawa heera mootummaa naannichaa irratti qabu akka sirratuuf ogeeyyiin akka wixineeffamus dhimma hangafa walii galtee kanaa ta'u dubbatu. Hir'inni heera mootummaa keessatti jira jedhamee uummata biraa kan bal'inaan gaaffiidhaan ka'aa ture sunis karaa ittiin hiikkachuu danda'u seera fi heera giddugaleessa godhatee ogeestoonni kanarratti ga'umsaa fi muuxannoo guddaa qaban bifa waliigalteetiin gurmaa'anii wixinee kanaa qopheessanii wixinee kanarrattis uummanni ifaa fi bilisa ta'e irratti mari'ate fedhii uummataa karaa giddugaleessa godhateen qaama raggaasisuun danda'u haalli itti ragga'uunii fi hojii irratti oluu danda'u adeemsi hundumtuuyyuu seera fi heera giddugaleessa godhatee haala ittiin deemuu danda'u irratti kanaaf immoo. Akka dhaabotatti dhaaboleen lamaan iyyuu gabaaf gaban dhaabbatanii odoon ta'in bakkee tokko dhaabbatanii irree tokko ta'anii gaafii uummataa kana guutuudhaaf kutannoo qaban kan itti agarsiisan jechuun ni danda'ama. Gaaffiin aadaa fi seenaa uummata Oromoo heerri naannichaa kanneef hojittii kunis bara 2011 irraa jalqabee karaa idileen akka itti fufu obbo Gabbisaan dhaaman. Durataan paartii liigii biyyoolessa Hararii obbo Ordiin Badrii Gamasaaniin wal shakkiif gaarreeffannaa ture furuun paartiin isaanii haaromsa gaggeesseen rakkoolee saffisaaf afata adda baasuun duudhaalee walitti dhufeenya uummatootaa irratti hojjechuuf kaayeffachuu himan.